bara ijoollummaa kootii ijoollota wajjin horii tiksinu walii yeroo hundumaa gaaffii tokko wal gaafanna guyyaa halkan edaa maal nyaattanii bultanii waliin jenna. Hundi keenya dabareedhaani wanta manatti nyaannee bullee gabasa walii goona guyyaa. Mucaa tokkotu nu gidduudha yeroo hundumaa buqqee nyaatanii akka bulan nutti hima. Maatiin sun harka qalleeyyiidha. Seenaa naannoo sanatti seenaan dagatamnes qabu. Mucaan isaanii durbaa xiqqoon tokko ibiddatti keessatti kufteetu ibiddi ishii gubee yemmuu iyyitu namoonni naannoo sanarra darbaa turani akkuma amala isaanii qoonqoodhaaf iyyaa jirti daa'imtittiin jedhaniitu namni tokkotu hin birmatiniif callisee bira darbaa ture. Mucaan garuu ibidda keessatti kufteetu danfitti dhangala'ee iyyiti ture. Namoonni iyyummaadhaan maatii sana beekan garuu qoonqoo tiyyisiisa jedhanii callisaa turan. Namoonni sun naannoo sanatti seenaa kanaan hin beekamu. Dabalataanis mucaan isaanii yeroo hundumaa buqqee nyaatanii akka bulan nutti hima. Guyyaa tokko akka tasaa ta'eetu wanta gurra keenya nu madeesse dhageenye. Abbaan keenya halkan edaa oolaa nuu qalee nuun jedhe. Erga dhageenyee booddee nutis walii keenyaani oolaan namni oolaan jalaa badde jirti naannoo kana keessa jenne. Akka waan oolaa hatanii qalatanii. Maatii keenyattis gallee himne. Warri ebeluu oolaa qalatanii akka nyaatanii nutti hime mucaan isaanii jenne. Maaliif seetan iyyummaa fi buqqee nyaachuudhaan waan beekamaniif. Ela yeroo baay'ee jijjiiramuun kee namootatti gaaffii ta'a. Halkan hirriba keessaa nama kaasa. Akka namoonni waa'ee ofii dhiisanii waa'ee kee yeroo fudhatanii yaadan nama godha. Kopheenuma gaarii yoo jijjiirratte hiriyaan keessatti dubbachuullee yoo sodaate yookiis yoo sodaatte sammuusaa keessatti yookiis sammuushii keessatti eessaa fidde moolaa jedha. Akka barbaaddeetti ati dafqiteetti dadhabdee konkolaataa bitatte namoonni yookiin mana qaalloo mana xonqaayii deemeeti siin jedhu. Waajjira mootummaa keessa hojjetta yoo ta'e immoo gubboo fudhateeti siin jedhu. Namootatti dhukkubbii mataa ta'a jijjiiramuun kee. Dhukkubbii mataa isa paaraastamooliin hin fayyifne. Namni tokko yoo mataan dhukkube buna yoo dhuge itti fura yookiis itti qabbanaa. Dhukkubbii mataas akkanaa buna dhuganii namatti hin qabbanaa'u. Waa'een kee mata duree ta'eetu hiriyoonni walii isaaniitiin diskasii yookiis immoo ajandaa godhatanii irratti taasa'u. Jijjiiramuun kee jechaadha. Yoo bifti kee dabale yoo ati jireenya gaarii jiraachuu jalqabde namni waa'ee isaa dhiisee waa'ee kee yaada. Waan sammuun isaa gaaffii kaase gaaffii sanaa fi gaaffii sammuudhumsaatu deebii laata. Deebii akkamii laata immoo beektaa? Deebii dhugaa hin taane. Mana xonqaayii deemeeti, gubboo nyaateeti, aca barbareeti, dabqayyeessaa walitti qabateeti. Hateeti isaan kana kunoo deebiin sammuun namaa siilaa tochaadha. Ati iyyummaadhaan beekamta yoo ta'e Waaqayyo sii dabarsee dafqitee yoo jijjiiramte namoonni deebii sammuun isaaniitti hime waan sii laataniif ati garuu achi keessa hin jirtu. Namni maallaan jedha jetta? Namni waan sammuun isaatti besiin jedha. Namni waan jedhe haa jedhu. Ati garuu isa namni jedhu sana miti waan taateef jijjiiramuun kee guddachuun kee bifa gaarii qabaachuun kee namootatti yemmuu gaaffii ta'u sadarkaan kee guddinni kee dabalaa akka jiru beekati. Namoonni waa'ee kee haasa'uu yemmuu jalqaban. Namoota akkanaa yeroo hudduu waan dhaga'uufani viidiyoo kana sinii qoodaa jira. Sinis mudateera ta'uu danda'a. Sadarkaa guddaatti of hin eegin waama xiqqoorratti namoota arguu dandeessa. Baay'een immoo sin jaalladha. Seenaa baratamaa akkasiin siniif qooda. Isin immoo namoota biroodhaaf sheer godhaa. Akkasumas akkaawuntii kana fooloo naa gochuun dagatinaa. Baay'een sin jaalladhaa galatooma.